Ulfinaa fi kabaja keessatti haadhaaf abbaan wal hin qixxaa'an. Sababni isaa laaluu isiin argitee fi laaluu abbaan kee argetu wal dhaba. Garaa isii keessa taa'urraa cinqaa isiin argite, gaafa si deessu laaluu isiin dhandhamte, haga gaafa ati guddattu harka 100 keessa harka 80 namni jireenya kee keessatti si saahibee, sitti maxxanee gammachuu fi rakkoo tee waan hunda argu, ka waan hunda si wajjiin ta'u haadha keeti, abbaa kee caala. Akkuma abbaan lubbuu ofii bira dabarsee, osoo huccuu bareeda hin uffatin huccuu bareeda sitti uffisee, osoo nyaatee garaa hin geeffatin afaan ofii jala dabarsee si nyaachisee, alatti nama meeqaan wal fixaa si qallabee bakka guddaan si gahuuf, haa haatillee taatu garaa keessatti baatii 9 ulfooftu, innillee cinqaa mataa keessatti baatii 9 ulfaahe. Gaafa isiin, gaafa ati garaa haadhaa jirtu innis mataa keessaa si qaba yaada kee, rakkoo kee. Haa wal qixxaahuu dhabullee keessatti garuu haadhatu sadarkaa ol aanaa qaba. Akkuma hanga miidhamaa fi dadhabbii laffaatii, ta'bii ilmi namaa qabuun sadarkaan isaallee wal caala. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam harka 4 keessaa harka 3 haadhaa kennan. Nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Akkasuma ja'a sahaabiyyun ila nabiyyi sallallaahu aleyhi wa sallam. Sahaabtichi tokko Nabi Muhammadiin bira dhufee yaa Rasuulallaah innii qad ghibtu an ummii yaa ergamaa Rabbii haadha tiyyarraa fagaadhe yeroo dheeraa Yeroo an deebi'utti fawajadtuhaa annahaa qad maatat duute duniyarraa godaante jedheen. Isirraa sadaqachuun danda'amaa yaa Rasuula Rabbii jedhee Nabi Muhammadiin gaafannaan ee jedheen Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Achumaa masnoon tiyya haxiriin timiraa fi bishaan bareedaan keessa jiru bi'irii wajjiin ati beektu sun ta karraaf jirtu sun guututti haadha tiyyaaf sadaqadhee jira ati ragaa naa tahi jedheen Rasuula Rabbiitiin sallallaahu aleyhi wasallam. Kana keessatti immoo mee ulfina, kabaja sahaabotaa fi taabi'oonni haadha ofiitii haadha ofii tajaajiluu keessatti abbaa ofii tajaajiluu keessatti qaban seenaa bahara galaana keessaa hamma ta'e tokko isinitti haa facaasu. Keessaa tokko kan jalqaba irratti sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa dursuu qabnu seenaan bareedaan jiru Seenaa Abdurrahmaan ibnu Sakhri Addawsiy kan jedhamu ka maqaan isaa Abuu Hureyraa jedhamuun beekamu radiyallaahu anhu wa ardaah seenaa isaatu jira ka haadha isaatiin wali hidhannaa qabu. Rasuula Rabbiitti itti dhufe gaaf tokko Abaa Hureyraan boohaa imimmaan gad naqaa Nabi Muhammadiin bira dhufe. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما يبكيك يا أبا هريرة يا أبا هريرة مالtu si boochisa jedhanii Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أن أمي مشركة haati tiyya islaamummaan seenne dhandhama nu dhandhamne kana toohida mi'aan dhandhamne kana dhandhamne kana bira tarkaanfattee immoo wa asma'atnii fiika shay'an akrahuhu waan fokkataa waan sila an gurri kiyyatti dhagahuu jibbu.